tole hordoftoonni TV araara lafa jirtanitti hundumti keessan nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hundumaa danda'u isiniif haa ta'u jedha. Amma kana sitti dhiyaadhee fi ergaa gabaabaa Dr. Luba Ballinaa Sarkaa gara mana isaanii isa barbaraatti waamamanii fi ergaa gabaabaan qabu dubbachuufan asitti argame. Namni kamiyyuu gaafa gara biyya lafaa kanaa dhufu akeeka waaqayyootiif mul'ata waaqayyootiin dhufa. Gaafa waamamus akeeka waaqayyootiin waamama. Waaqayyo calluma jedhee nama kamiin gara lafa kanaa hin fidu. Kaayyoo mataasaaf akeeka mataasaaf hojii ittiin hojjetuuf fida waaqayyo. Dubbii waaqayyoo akkas jedha. Roomaa boqonnaa 14 lakkoofsaa 7 irratti nu keessaa tokkollee akeeka ofii isaatiif hin jiraatu, tokkollees akeeka ofii isaatiif hin du'u. Yoo jiraanne akeeka gooftichaatiif jiraanna, yoo duunes akeeka gooftichaatiif duuna. Egaa jiraannus duunus nu kan gooftichaati jedha. Maqaan isaa galateeffamu. Namni tokkollee nu keessaa tokkollee akeeka ofii isaaf hin jiraatu jedha. Jiraachuun keenya akeeka waaqayyooti. Akeeka ofii isaatiifis nu uume waaqayyo, akeeka isaatiifis jiraanna. Yoo duunes kan isaati, yoo jiraannes kan isaati nuyi. Dr. Lubni Ballinaa Sarkaa bara waaqayyo gara biyya lafaa kanatti isaan fidee gara hojii mootummaa isaatti isaan waamee kaasanii biyya Itoophiyaa kanaaf nama bu'aa guddaa buusedha. Wangeela gooftaa keenyaa Yesuus lallabuudhaan, ifachuudhaan, gorsuudhaan, barsiisuudhaan ayyaana waaqayyo isaanii kenneen saba waaqayyoo jajjabeessuun waldaa kiristiyaanaa qulqulleessuudhaan dhibata waaqayyo isaanirra kaa'een lafa kanaaf, dhaloota kanaaf, biyya kanaaf eebba ta'anii waaqayyo bara isaaniitti dhimma ba'ee guyyaan isaa geenyaan immoo gara mana isaatti gara gooftaa isa tajaajilaniitti sassaabamaniiru. Kun nama hin gaddisiisu. Sababni isaa akeeka waaqayyo isaan uumeef sanaa haala kamiin utuu hin daanga'in, haala kamiin utuu hin daangeffamin bara mootummaa dargii bara rakkinaa keessallee dhaabbatanii si'a meeqa hidhamanii, si'a meeqa reebamanii haalli kun utuu isaan hin danqin hojii gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos amma dulluma isaaniitti hojjetaniiru. Kun moo'icha guddaadha. Phaawulos dorgommii koo xumureera, fiigicha koo fiixaan baafadheera jedha. Namoonni baay'een gaafa du'an lafa awwaalaa gaafa dhaqanii dorgommii koo xumureera jedhu. Du'uun dorgommii ofii xumuruu miti. Mul'ata waaqayyo nama keessa kaa'e sana galmaan ga'uun garuu fiigicha ofii xumuruudha. Abbaan keenya kun waamicha waaqayyotti isaan waame kanaaf gatii guddaa baasanii fiigicha isaanii xumuranii ulfinaan mana isaanii galgalaatti sassaabamaniiru. Kun baay'ee namatti tola. Baay'ee nama gammachiisa. Sababi isaa namni biyya lafaa kanarratti hattuu ta'ee, saamtuu ta'ee, maqaa gadheen, hojii gadheenii hin sassaabama. Hojii waaqayyoo keessatti, maasii waaqayyoo keessatti otoo hojjetanii ulfinaan waamamuun kabaja guddaadha. Waaqayyo bara isaanii keessatti hojii aangoo isa hojjeteef ulfinniif galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf bara jiraatanitti hojii moo'ichaa hojjetaniiru. Biyyaaf, dhalootaaf eebba ta'aniiru. Waaqayyo guddaa galateeffannaa. Isa mana isaatti isaan waammatee gooftaa keenyaafis galannaa ta'u. Maatii isaaniif, amantoota biyya kana keessa jiraniif immoo gooftaa Yesuus jajjabina akka inni kennu hin kadhannaa, hin amannas. Inni abdii nuuf kenne Waaqayyo amanamaadha. Akka warra abdii hin qabne hin ta'inaa jedha Tasaloniqee 4:16. Kiristoosii wajjin haa jirru yoo duun isaa wajjin hin jiraannaayidha. Du'a fooniitu hin jiru jennee hin lallabnu nuyi. Du'a garasitti garuu jireenya jira jennee lallabna. Wangeelli keenyas akkas nuun jedha. Kanaaf amantoonni
araraati fi dhaggeeffattan hojii waaqayyo bara isaanii keessatti hojjeteef isa waaqayyo ittiin dhimma ba'e wangeela mootummaa isaa ballisee ittiin ilmaan namaarraa doofummaa ifatee aangoo diinaa ifatee gargaaree fi waaqayyoon hin galateeffanna. Galanni isaaf haa ta'u. Moo'icha guddaadha kun isatti waamaman sana fiigicha ofii keessatti xumuruun. Akkasuma immoo gooftaa Yesuus Kiristoos waldaa isaa kan jajjabeessuuf kadhata gabaabaa nan kadhadha. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya si galateeffanna. Bara Dooktar Luba Bal'inaa Sarkaa keessatti hojii hojjette ayyaana isaaniif laatte moo'icha isaaniif kennite hundumaaf galanni si haa ga'u. Akeeka keetiin gara biyya lafaa kanaa dhufaniiru. Akee keessatti immoo hojii mootummaa kee hojii ulfina kee hojjetaniiru. Hojii namatti tolu hojii si waaqayyootti tolus hojjetaniiru. Mul'ata isaanii laatteen saba kana biyya kana tajaajilaniiru. Hojii isaan hojjetan hojii ittiin hojjette kun isaan hojjetatu hin taane hojii keessaan hojjette kun lafaafis biyyaafis bu'aa buuseera ija danuu godhateera. Kun jabina isaaniif dandeettii isaaniitu hin taane situ jabina ta'eefi inni bara isaanii irratti hojii gaarii kana hojjette galanni siif haa ta'u. Waaqaaf lafa irratti maqaan kee ulfaatu. Nama biraa gaarummaan tokko hin jiru sit hojii gaariif nama qopheessaa sit hojii gaarii nama hojjechiisaa waaqaaf lafa irratti ulfaadhu. Maatii isaaniif immoo jajjabina ayyaanaa humna kenniif akkasumas amantoota waldaa kiristiyaanaa ayyaana keetiin jabeessi humna keetiin jabeessi humna keetiin dhaabi. Hangamni tiksootaa gaafa mul'atu gonfoo gaddeebi'aa hin adeemne hin fudhattu dubbiin kee akkuma jedhu gatiin dadhabbii qajeelotaa jireenya dubbiin kee akka jedhu jireenya bara baraatiif gara mootummaa keessa bara baraatti waan isaan sassaabdeef biyya lafaa rakkinaaf gidaraan guute kana keessa gara mana keessa boqonnaa sanatti waan isaan waamteef siyaa galatu waaqaaf lafa irratti ulfaadhu maqaa Iyyeesuus Kiristoosiin ameen ameen.